Hordoftoota YouTube chaanaalii kiyyaa gaa har'a nagaa isiniif haa ta'u. Amma gaa isa deemtu boolla lixxuma of fannistu gaa. Fayyoon jaalala suuqii ajaa'ibaa kana fakkaatu banattee jirti. Otoo isinitti hin himiin jechuudha. Wantuma isaatti na agarsiisi, naaf haa ilaalani suuqii kiyya jechuudha. Suuqii ajaa'ibaati kana ni banadhe, suuqii shaqaxaa shaqaxiin bananne jechuudha. Suuqii meeshaan banadhe, abdiin qaba garuu dhuftanii tokko tokkoon akkanarraa bittan jechuudha. Sinuma abdadhee tananii meeshaalee garaagaraa, meeshaa akka kana bareedu, meeshaa hunda kana gasheetiin jira jechuudha. Xumureetiin jira, hojii jalqabeetiin jira. Bakka hunduma isaa xumuree isin agarsiisa jedheenidha, hordoftoota kiyyaa. Egaa suuqii kiyya naa eebbisa, asumaanillee yeroo namallee naa ergaa an jira waan ta'eef bilbila kiyyaan na dubbisa, WhatsAppiidhaan na dubbisa, meeshaa uffanni kanarraa bitan. Isinis gaafa dhuftan waan barbaadan dhuftanii. Ennaa hordoftoota kiyya, amma gatii meeshaa kana tokko tokko isinitti agarsiisa jechuudha. Quality qualitydhaan kan inni gashee argitanii kana jechuun itti inni hojjetamu ittiin isin dhiyaatu rakkoo hin qabu. Kanaafiyyuu kuni birrii 5,500dha akka jirutti jechuudha. Argaa jirtu darajaasaa. Akkasuma inni kunis illee jira, birrii 6,500dha kuni. Tokkoffaan isaa jira garuu kan kanaa ol. First of all waan hundumtuu tokkoffaan isaa isa kanadha. Yaa ugaa. Inni kun 7,000, 6,500 waan akkanaatiin furachuu dandeessu. Isin dambenyaa kiyya waan taataniif meeshaan mana kana keessaa dhabame tokkollee hin jiru. Kan buna daaku as jira, kunoo jira, itti agarsiise haa ilaalanii. Kan gallaayaa jira, kan bishaan danfisu illee ni jira. Waa barbaadan mana kana keessaa hin dhabdan jechuudha, meeshaa mana keessaa. Uskii kan ittiin dhuguu barbaadan illee jira, biira. Innaa kun jira, kan ittiin maqaan isaa maal asbeezaa jechuun barbarree, shuroo, qimam midhaan waan itti godhatan asillee jira jechuun 6,600 jechuudha. Darajaadhaan jira, baay'ee xixiqqaansaa jira. Shuroo itti godhachuu, barbarree itti godhachuu, qualitydhaan mana keessan bareechachuu dandeessu. Isaan kun kunis jijjiru. Kan shunkurtii daddaa kan illee ni jiru jechuudha. Isaan kun kunillee jiru. Diggisii garaagaraa yeroo qabaatan. Isti gara alaatti qabiti. Kan shunkurtii. Kan shunkurtii jiramti. Yaa, inni kun gatiin isaa meeqaan dhufe ture kan irraan badheera? 6,600. Yaa yaa, reef tola waan ta'eef waraqata isaa xanna'uu hin qabaan, reef jalqaba waan ta'eef hunda save godhee hin fidne. 6,600dha. Argitanii? Baay'ee guddaadhas, shunkurtii amma barbaadan itti godhachuu dandeessu. Foonillee jechuudha. Kan foonii galeera ture. Na gargaari malee mucaan na gargaari jedhee filadhe zimnetteetu akka nagaa. Anis madaamee akkanuma rakkisaan ture. Mee kana caala maal isin agarsiisa? Hunduu akka jiru ilaaltaniitu bakka kan maqaan isaa maali, shaayii burcuqqoo minaamni, kan bunaallee jira. Gallaa minaamni yoo barbaadan jira jechuudha. Kunoo asillee jira jechuudha. Originaliin isaa jechuudha. Akka barbaadanitti meeshaa hundumtuu jira. Kan shoorbaa jira gaafa deessanii fi isiniin jedha. Saanonni garaagaraa kan itti nyaatamu illee argitanii, originaliin isaa jira. Sarbiisonni garaagaraa illee jira. Kana caala maal barbaaddu? Maal barbaaddu? Suuqii kiyya walumaa galatti dhuftanii narraa bituu qabduu qabduudha. Kalas, xumurree jira. Isti waa ajaa'ibaa tokko sin agarsiisa jedheeni, jabanaa, jabanaa isa suphee otoo hin taane, isin kan beektan ishee supheeti. Jabanaa seeraamikii dhufee jira jechuudha. Argitanii tumti garuu hin cabu, waan nama lafa bu'e. Hin cabu. Hin cabu. Yeroo Waaqa. Sibiila. Sibiila miti kaa. Ta'us hin cabu, jabaata. Argitanii, jabanaan kun birrii 400dha. Baay'ee qallaaliidha garuu baay'ee bareeda. 400 jechuun ukkoo minaan laatamu. Handi bargariitu ajajanne 400dha. Argitanii, yoo special ta'uudha, yeroo tokko tokko unique ta'uudha. Fakkeenyaaf jabanaa kana faatiin osoo mana keessanitti buustanii baay'ee bareeda. 400 jechuun xinnoodha. Laaltan amma deettaniiti waan hin beekamu. Kanas ni agarsiisa, kan biraa feermuziin illee mana kana guutanii jiru, gurguddaa isaa jira. Meeqa tureedha kun? 950. 950. Argitanii, leetirii 2 natti fakkaata. Abbaa leetirii lamaatidha. Hundi isaayyuu jira jechuudha. Inni kunis kalarii kan biraatiin jira. Isheen kunis leetirii lama jira. Innis lama. Lelleen jira. Yaa gatii garuu rakkoo hin qabu hin yaadda'ina. As yeroo geessan walii galuu dandeenya waan ta'eef wanti hundumtuu jira. Kwaalitii kwaalitiidhaani. Qodaan hundumtuu wanta ta'e jira. Ala kunillee ni jira isiniin jedha. Wanta akkanaa kana. Tokko cabaadhaan agarsiise. Innaa akkasidha. Kan biraa kan biraatti agarsiisa. Asillee jira jechuudha. Isaan kun kan waxii baay'ee kan babbareedanii birrii 3,500dha. Kunillee 3,500dha. Bakka Maamuqa. Ho'isuu inni kunillee inni bishaan danfisullee 1,400. Birrii 1,400dha. Maraadoo. Haaraadha. Bakka maalumaafuu meeshaan hundumtuu jira. Maal isin agarsiisu kan biraa? Bireedistoonni kun jijjiiru sirriitti. Maal isaan agarsiisu kan biraa? Waxii kan qalal qalal kan jedhe immoo sasalphaadhaan isaan kunis kan waxiiti. Jira? Cilfaa keessa Cilfaa kaa'an. qabu. Cilfaa kan ofii isaanii qabu jechuudha. Kalariidhaani kan ofii isaanii jechuudha. Kan sasalphaa ta'e jechuudha. Isaan kun immoo isaan gurguddaarra kan hin taane. Gatiitti dhiphatina baay'izawee waan jiru meeshaa jiru hundumaa ilaalaa malee gatiitti dhiphatinaani. Na waan hundumtuu waan mana keessan guutu wanti mana keessan guutu hundumtuu ni jira. Kottaa na daawwadhaa. Narraa bituu qofa otoo hin taane kottaa na dubbisaa isiniin jedha. Maal godhu kana caala maalitti agarsiisu? Kan alaayis maal godhaa? Isaan achi pilaastikootadha. Yaa meeshaadhaan fayyada mana keessa hundi isaaniiyyuu. Jerkaanii, baaldii, mazabzafaa, minaamin. Isti wanta adda ta'e tokko. Istoobii fa'a. Istoofiinis guutanii jiru. Istoofii abbaan lamaa jira, abbaan tokkos jira. Bakka yoo mana dhaabdan kottaa qodaa mana keessan keessa guutu anumatu isinii gasha. Kunoo kunis kan adda layyatti jedhee jira. Kan waxii naamni waan tokko tokkoo fi wanti hundumtuu jira bakka. Maal isin daawwachiisa? Kunillee jira ispeeshaaliidha. Birrii guddaan isaanii sun 1,000dha. Isheen kun immoo qannas xixiqqaa waan taateefi. Bakka fataa jettanii tunti waan hundumtuu jira isiniin jedheera. Kottaa narraa bitaa inshaallah. Abdii isinirraan qaba. Waan barbaadan hundumaa immoo waan na ajajjattan immoo siniin fidachuudha. Iddoo biraa dhaqxanii dadhabuu keessanirraa isa barbaadan fide ana biraa fudhachuu dandeessu. Hin gawre? Isti daqiiqaa 7. Qabeenyi yeroo jammaru bareedinni namaallee ni dabala. Akkasumatti bareedan seenne gaafa suuqii kana jalqabe. Innaa bakki isaa addisuu gabaadha. Yaa sawara sana bakki sirriitti waan jiruufi asittidha kan hin banadhe isiniin jedha. Egaa warri dhuftanii egaa kottaa ilaalaatii siin jedha fataa hidheen jira nattis bareedee jira. Eessa deemtu gaama suuqiin banadhe? Maal gootu? Wayyoo mana keessan taa'i zim jettee maateessa gadi bahi waa hojjedhu waan ta'e hojjedhu mee mucaa keetti nama kennadhu warri jettan kunoo isinii milkaa'eera gadi baheera gadi baheera hojjedhaan jira isinii dheegaa dhugaa waaqa isinii dheegaa isinii dheegaa.